Asallaa magaalaan asallaa hedduu takka jijjiiramtee jirti dhugaa dubbachuuf ani hedduutti jijjiiramtee tariitii ana qofa moo isinitti illee jijjiiramtee warri beektan ilaalaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota kiyya jaalatamuu fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii alaamanni isaa namni nagaa isiniin jechaa har'a dhufeetiin jira hordoftoota kiyya dhiifama guddaa warri isinirraa bade keessattuu meeshaa warra osoo isinii bitaatti jiru. Isinirraa bade kun maashaallah asallaa jira jechuudha. Egaa karaan kuni karaa haarawaa gamoon achi aanu kan ijaarame suni hospitaala ta'ee hospitaala hawwootaa fi daa'immanii addatti ijaaranii garuu haga ammaa hin raawwanne hojiin eegalle jechuudha. Sababa xiqqoo dongora uumameen fakkaate ijaarsa irratti egaa hundaafuu ani jijjiirama guddaa argeetiin jira asallatti. Egaa garmu viidiyootti na fakkaate dhiifama isiniin jedha isinirraa baduu kiyyaaf xiqqoo maatii bira deeme maatii zayyaruuf deeme of dura barumsi waan banamuuf booda natti hin tolu jechuudha. Hordoftoota kiyyaa dhugaa dubbachuuf viidiyoo baay'ee isinii waraaba jedhee yaadee garuu wanta kanatti toluu ijoollee wajjin yeroo karaa deeman namatti hin tolu jechuudha. Gizee manaa bahurrallee duraan viidiyoo waraabaa ture garuu bara natti hin tolle isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa akkuma dura isiniin jedhee akkas jalqaba hospitaala kana jibeettanii maazarii nama gaafachuu seentee wajjin deemne jechuudha. Egaa isinatti tolee jennaanuma isinitti agarsiisuu barbaade kunoo seensisaa kana fakkaataa hedduu takka namatti tola keessaa gara duubaatiin hundi isaatu isinitti agarsiisa jechuudha. Nama dhukkubsate wayii gaafachuuf isin deemtee innaan waliin deemne eegas booda yeroo biraa gizeetti deebi'u viidiyoo waraabi jechuudha gara sa'a boodaa deebi'u. Hedduu takka namatti tola qulqullinni isaa asumaan immoo namni bulchiinsi haarofte amma hospitaala kana bulchaa jiru yookaan gaggeessaa jiru badhaasa fudhateera jedhama sababa qulqullina ajaa'ibaa yookaan immoo haala bareedaan wanta inni qabaa jiruu fi dhugaa dubbachuuf anayyuu bakka itti diqqaatee badhaasni jedhe jechuudha. Baay'ee takka namatti tola keessi isaa kunoo kun agartan kana gamoon garacha aanuun sun akkuma dura isiniin jedhe gubbarraan dildila hojjetanii fi garacha aanuusanitti jechuudha. Daa'immanii fi haawwoliidhaaf mana yaala daa'immanii fi haawwolii adda baasuu isaaniitti garuu hojii hin eegalle ijaarsi akkuma argitan kana waan xumurame fakkaata. Egaa hordoftoota kiyya hundi keessanuu asallaan hedduu namatti tolti garuu baay'ee takka qorraa hedduu qorraa akkasumallee qilleensi si ana garuu natti tolti dhugaa dubbachuuf adaamaan yeroo baay'ee namatti tolti ana garuu asallamatu natti tola jechuudha. Maaliif akka ta'in beeku asallatu natti tola adaamarra qilleensi isaa qorraa ta'ullee. Egaa asiin gara ga'aanu kana yuunivarsiitiidha yookaan bakka ijoolleen kolleejitti baratan jechuudha. Gamoo gara kun mul'atu kuni as keessa wanni dhabame hin jiru jechuudha. Annatti toleetuma yeroo lammata deebi'uu waraabee jalqaba gizee deemnee nama gaafannu bakka baay'ee kanatti tolee beektanii durallee bareeda garuu amma namni bulchaa jiru kun yookaan namni gaggeessaa jiru kun haala bareedaan qabee iddoo qulqullinni isaa dhugaa dubbachuuf as keessa seenan mana yaalaa osoo hin ta'in iddoo bashannanaa nama fakkaata jechuudha. Karaan kun namatti hin tolu akka argitan kanatti jechuudha namatti tola. Qilleensi isaallee bakka hedduu baay'een qorru sa'aatii kana ho'i hin jiru ho'i adaama akkasii lafaa nama fudhisuun hin jiru qorri garmallee hin jiru gara galgala qorra sirriitti asallaa bakka qilleensi baay'ee namatti tolu tokko. Yoo akkana seenu gara naannillee isinitti agarsiisa dhugaan itti fakkaatu ture jalqabarraa jechuun gara afoo sanii sirriitti bareechisanii keessi isaa daranuu hedduu namatti tola jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana qulqullinni haala bareedaa ta'een eegama. Laalaa margi isaa maashaallah tabaarakallaa bakka mana yaalaa isinitti hin fakkaatu isiniin jedha hordoftoota kiyya waanuma natti toleef jecha isinillee daawwadhaa isiniin jechuuf isinitti agarsiisee viidiyoo hedduu waraabaa jedhee yaadii ture garuu natti hin tolle isiniin jedha. Waan tokko waan asallaa keessa jiru waan asallaa mul'isu wayii isiniif waraabuuf yaadus xiqqoonaaf hin tolle isiniin jedha. Kanuma isinitti agarsiisu kun kaaffeen garaagaraa jira as keessa doorniin barattoota gara ga'aanuun jira. Manni keenya gara ga'aanu duuba kanaan jira jechuudha. Manni maatii kiyya garasi asii kunoo manni yaalaa isinitti agarsiisa hunda isaaniitu kunoo mee isinumtiyyuu ilaala bakka yoo akkana gabbaan sammuurra nama jette dhugaa dubbachuuf hospitaala osoo hin ta'in naannoo bashannanaa wayii fakkaata. Ani hedduu akkana gammachiise jechuudha. Mana yaalaa akkanatti qulqullinaan adaamaa amma namni adaamaan beekne jira jedhee yaadu hospitaala adaamaa jechuudha. Baay'isee qulqullina qabu dhugaa dubbachuuf maaliif akka ta'e hin beekani. Garuu asallaa durillee bareeda duru akkanatti miti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf namni hunduu garaagara kuni ifatti mul'ata isinumtuu ilaalaa isiniin jedha. Hordoftoota kiyya akkuma argaa jirtan kana margi isaa hedduu namatti tola maashaallah tabaarakallaa. Egaa akkuma argaa jirtan kana isiniin jedha
ini mul'ata jedhee yaada haga keessallee seenee waraabe jechuun dhukkubsattoota bichaan waraabni rabbi hunda isaaniitu haa fayyisu warroota dhukkubsatan mara isaaniitu jechuudha rabbiin nageenya isaanii duraaniitti rabbi sanaa deebisu jechaa bakka waraabe jechuu danda'a keessa hunda seenee waraabe waan natti toleef waan hedduus akka irraa gammadeef dhugaanuyyuu dinqisiifadha jechuudha. Nama amma asitti gaggeessaa jiru kana hedduutu akka dinqisiifadhe maaliif haala bareedaa ta'een hospitaala kana qulqullinaan eeguu jechuun bakka nama cimaadha jechuudha hordoftoota kiyya bakka marattuu namni jechuun nama ta'eef miti bakka hospitaala kana duris ni beeka akkanatti miti duraan akkanaan turre amma isi gammachiisa nam dhukkubsate ko akkana gabbee balbala kanarra yoo taa'e abaaboon ililliin garagaraa margi qulqulluun magariisni bakka sammuu keessi bashannansiisaa haga tokko jechuudha. Inna akka namatti hundi isaatu keessa deemee waguu laalu bakka si gammachiisa malee mana yaalaa namatti fakkaatu jechuudha. Hordoftoota kiyyaa kanaaf wantu manatti tole takkaaf isiniif waraabee isinillee ilaalaa jijjiirama yeroo isin beektaniif amma maal fakkaata ka jedhu osoo humna qabaadhe anuyyuu hin wanni jedhe jechuun ni badhaasa jechuudha namicha kana namicha bulchaa jiru kana kanaaf haala bareedaan kun haa kadhumaa bakka geenne nu gara duubarra bakka amma gaddeebne kun bakka hawwatiin itti dahan jechuudha gara sirraan gaddeebne jechuun gaafannee deettu eegas booda yeroo gabbaan illee kun asitti illee oggu gabbaatan bakka maraa qulqullinaan eegan dhugaa dubbachuuf bakka afoo fillafiiti akka qulqulleessanii duuba onni sanii miti bakki marti magariisa bakka onnatti irra bakki lafti qullaan jiru kun maashaallah tabaarakallaa kanatti magariisni isaa baalumarra jechuudha baalumarra mukumaan baalli mukarraa gad bu'ee marga kanarra hin jiru akkuma isin argitan kana hedduu kana ajaa'iba jechuudha mukumaan gubbaa jiraatee lafarra baalli takka hin jiru jechuudha gizee yeroon qulqulleessisanii hedduu takka jaaladhee isiniin jedha hordoftoota kiyyaa mi akkamitti ilaaltanii egaa garumuu fi dhaqee takka garumuu fi itti gammade takka isinii agarsiise gara biraa gabbee yeroo bunnatti hin tolle dhugaa dubbachuuf akkan isiniin jedha garuu hedduu takka kan dinqisiifadhe hedduu takka kanatti tolleef isiniif waraabe isiniin jedha kunoo gara ba'umsaatirra kuni dudda isaa duuba muluu gara sirraan seenaa fakkeenyaaf gara doormii sanirraan seenii jalqaba rachiin seenaa guyyaa jalqaba garas guutuu aga hospitaala jechuun aga dallaa duuba ga'u qulqullina qaba jechuudha dhugaa dubbachuuf afoo osoo hin ta'in akkuma dura laalaa turtan bakka kanas bakka akka ajaa'ibaatti ililliin garagaraa wanti bakka ija namaa guutu hin jiru wanni namatti tolu tokko yogguu ilaala haala bareeda ta'ee bakka margi jiru marti qulqulluudha jechuudha maashaallah tabaarakallaa hedduu akka namatti tola. Egaa asallaa hospitaalli asallaa kana fakkaata isiniin jedha hordoftoota kiyyaa isinitti tolu abdiin qaba laayikii godhaa warroonni mootuu as dheenna kana guyyaa 3 immoo guyyaa 2 takka waasappii hedduu sagalee ergitan hedduu barreessitanii ani waan biran tureef jechuun maatii bira yoo deeman ka maatii yaadanii deemanii biisii ta'anii waliin haasa'u jira taphachuu jira saniif biisii ta'e isin jedha dhiifamaa kun warra isin deebi'eetiin jira. Egaa asallaa akka ture isinillee viidiyoo kanaan ni hubattan jechuudha saniif bade malee waan biraatiif miti dhiifamaa isin jedha hordoftoota kiyyaa akkuma argaa jirtan kana fakkaata hedduu namatti tola ililliin as keessa hin jiru mee akkanatti hedduu bareedu kana hospitaala maayyuun fakkaatu jechuudha hordoftoota kiyyaa garana jettammoo garana illee ilaalame bakka namni kun dhukkubsattoota gaafatu ol ba'u kana namatti hin tolu maashaallah. Akkana fakkaata isin jedha hordoftoota kiyyaa viidiyoo kana laayikii sheer gochuu hin dagatina asallaan hedduu takka namatti tolti qilleensi dhugaa dubbachuuf asallaa hedduu jaaladha. Egaa as jalallee gara sachi baanee isinitti agarsiisa jechuun bakkuma isinitti agarsiisuu barbaadeeti maaliif jijjiirama guddatu jira. Namarratti hundaa'a jechuudha guddinni tokko nama tokko irraa kaa jechuun ni danda'ama. Egaa wanti akkana qulqullaa'ee akkana bareedeef sababa bulchiinsa nama tokkooti jechuun nama asitti ramadamee nama hospitaalatti gaafatamummaa fudhatee bulchaa jirutu nama cimaadha jechuu barbaadeeti maaliif yoo inni cimaa ta'e warroonni isa jalaan hiriiranillee cimina agarsiisan jechuudha hordoftoota kiyyaa. Kanaaf waan tokko bareechuuf waan tokko bakka haala namatti toluun qabuuf namni tokko murteessaadha namni tokko san booda yoo namni sun cimaa ta'e wanti namni sun uf jalatti hiriirsullee nama san irratti hundaa'a bakka iddoo kana keessa bakki salaataallee bakka qulqullina yeroon godhan jiran qulqullina jechuudha andura yeroon qulqulleessan hatta mana fincaanii jechuudha yeroon qulqulleessa sa'aatiin qulqulleessan jedhan dhugaarratti fakkaannee ture garuu ni ilaale jechuudha hundi isaa ilaalanii amanutti hedduu takka amana waan tokko jechuun jecha namatti ittiin amanuun baay'ee garuu ni ilaale aguma nama guyyaa lama nama
yeroo lama itti deebi'ee gaafadhe sanitti ni ilaala jechuudha. Maashaallah duraan bakki kun baay'ee takka qulqullina hin qabu ture bakki kaardii itti muran uumamni kuni garuu amma maashaallah wanti takka hin jiru alhamdulillah namni sirra dhukkubsatellee hin jiru baay'innaani. Egaa kana fakkaata isinin jedha hordoftoota kiyyaa asillee gizee gabbaa'ee xiqqoo takka horaabee jira kararallee bakka sallaan qilleensi hedduu namatti tola. Galgala qofa waan furdaa uffatanii bahuudha. Mee argitanii alhamdulillah namni dhukkubsate duraan akkana salfii jiru sun hin jiru jechuudha agasmara. Akkana isinin jedha hordoftoota kiyyaa asallaan kana fakkaatti. Egaa waan nuuf arge isiniif horaabe malee gara hedduutu jira bakka baay'ee jira garuu namatti hin tolu gizee akkana maatii bira deeman kan namatti hin tolan duraan xiqqoonni waraabaa ture garuu amma natti hin tolle jechuudha xiqqoo biitii ta'ee. Akkana fakkaata kunoo amma gara balbala kuni onni dhaka hospitaala Haarawasanii fi hospitaala kana walqunnamsiisu dildilli kuni. Egaa amma gara bahumsaatirra jirra hordoftoota kiyya kunoo ala bahee amma immoo dallawa isaatirra akkana ol deemaa jirra jechuudha. Maashaallah bakki martuu natti tolee jira dhugaa dubbachuuf hedduutu akka jijjiirameera asal magaalaan sallaa jijjiiramteerti. Akkanumatti osoo itti fufee jijjiirama guddatu mul'ata jedheetiin naaf dadha. Kunoo alli sallee akkana fakkaate jechuudha. Karaa namni ittiin deemu kana cinatti kunoo maashaallah abaaboo babbareedoo itti jira. Bakka qalbii nama hawwata jechuudha kararra akkanatti. Egaa kana fakkaatti asumarra xiqqoo ol deemnee wanta akka isinitti agarsiise. Egaas booda ka sallan akkam akka jirtu ilaala isiniin jedha hordoftoota kiyya. Woroon immoo karaa WhatsAppiitiin meeshaan ajajataa jirtan inshallah kunoo isinii deebi'eetiin jira isiniin jedha guyyaa lama sadii takka isinirraa badee dhiifama guddaa. Egaa maatii zayyeeru ani durumaan irraayyuu ni deema maatii bira yeroo takka jechuudha. Mandoom kanarratti viidiyoon goone malee. Egaa akka isiniin jedha hordoftoota kiyya haala bareedaa ta'een kunoo qilleensa bareedaa. Ililliin bakka karaan marte akkanatti namatti tola jechuudha wallahi hedduu tola. Bakka kanallee bakka natti bareedee jennaan nama isinii waraabe hedduu qilleensi isii xiqqoo galgala ni qorra jechuudha. Xiqqoo sanuu namni Adaama barate ni qorra malee waan gara kaan maashaallah tabarakallah bareedarra jirti. Garuu uddanachi dhaqee guyyaa takka roobe duraan guyyaa maraanii rooba ture sallaa guyyaani. Egaa kana fakkaata isiniin jedha hordoftoota kiyya viidiyoo kana laayikii sheer gochuu hin dagatinaa yaada keessan barreessaa namoonni meeshaa keessan ajajatan inshallah viidiyoo gadi isinii dhiisa. Akkasumatti immoo warri na ajajatutti barbaadan WhatsAppiin argattanii viidiyoo kiyya guyyaa lama sadiin dura viidiyoo meeshaalee gadhiisisan keessa lakkoofsi kiyya ni jira achirraa yoo argattan karaa teelegiraamii WhatsAppii ta'ee imoon argachuu dandeettanii ulaagaan jedhesaniin karaan jedhesaniin yoo walii gallee rakkoon qabu isiniif bita jechuudha. Akkasumallee tanaan dura manni kiraa tokko yoo namni ba'e isiniin jedhee ture namni jiru suni bara haarawaa kanaaf gadhiisee jira waan ta'eef warroonni isin galmeessirree yaadoftee yaadattanii ajajachuu dandeettan jechuudha. Namoota baay'ee keessan isin galmeessee isin yaadachiisa isiniin jedhee ture. Kanaaf amma kun viidiyoo kanarratti isinii himeetiin jira namni dhageettan keessan haasofsiisaa akkasumas meeshaa barbaadan iskiriinshotii godhaan akka sirgaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Akkasumallee mootu wantaan dura jedhisanillee dhageeffadha kunoo amma naannoo LV bira jirra. Maashaallah hedduu takka namatti tola qilleensi isaa waqaa hedduu ani jechuun hin beeku waan qorraa achi baay'ee takka namatti tolti jechuudha. Sallaan hedduu takka fofooyyaa jirti guddinillee mul'ataatuma jira. Xiqqoo akkuma argitan kana gara amma kuni saafara gabaa gaseena san muuzii babbareeda sallaa muuzii asallaa takka maashaallah. Isa bitannee gasii gara mana galaatiin jarra isiniin jedha hordoftoota viidiyoo biraatiin angolitti deemti fayyana ta'a waraabulaa isin jaaladha isin kabaja laayikii godhaa bye bye.